Ammaa kan manguddummaan dhufuun sirraa hin oolamne mire. Jaayisa godhanii maa fidanii hin dhufin? Asirratti amma Ani galii hin galu. Maaliif hin galle jettee na gaafatte na suruu keenya? Kun isaanii dhaga'anii miti. Sababni irratti hin galle akkuma nama dura si himee turetti an kannaan nan dhiisu. Hin galuus. Kannaan odoo na dhiisuu sanuun taa'initti arra keenya jettee gale jettee na galchite. Boru sheenaan sirraan baatu. Ani dhugaadha. Kan na suruu harkan darbuu illee yoon jeellee na galchitaami booda sheenaan sirraan baatu. Maaliif sheenaan sirraan baatu jettee na gaafatte? Akkas jeete afaan deema dibatee na galchee jechuu narraa dalaguutu. An sanumaa ammaas qabeenyi kiyya. Kam jee manni kiyyaas Bikka tana waraqaan mana kiyyaatiin sin naa deebi'u sin naa kannamuu. Maallaqni kiyyaas kan deemee dhalaa sagangaalumma fitees naa deebi'u. Sanii achitti deebii deebii lubbuu tiyya taphachuu yoo deemte malee ani hin deebi'u. Amma asirratti yaada tokkoon qaba. Hayyee. Walaa waraqaateetti waraqaa maallaqa si gargaarama waa hunda jettu san hunda yoo nan bakka sii buuse hoo? La bikka naa buusuu ani achi galtee bikka naa buusuu ilma hin dhaqqabu. Asitti asitti waan achi bikka naa buutan san wanni achitti jaayiza ta'ee jiru san asitti jaayiza ta'ee dhufuu hin dandeessu nasu. Qabeenyi duraa jaarsa. Asumatti laa ani qabeenyi duraa jaarsa jeetiin roorrifamu jira roorrifamee miidhamu jira. Ani roorrifamee miidhameetiin tumamee haakmillee dhabee mana nasruu dhufe. Hayyee jiru utuu nasruu illee hin jirre as dhufe jaartii isaa bira taa'u ture. Tamaam sanuma ta'eetu ani Ani kannatti deebii odoo wanni kiyya hin deebine an abadan asii miti asiin na qabdani hin deebu. Takkitiin sitti mana Sun galu si mana galchine yooni mana poortaalii si galchine galchette an sirraa hin deema amman isa gurguree bishaan rabbi nu baase dhuga deema. Amma Malee asirratti ilma mana hin jiru. Na dhageessa. Torbaan meeqa jechuun dasii galchuudhaaf mana kanatti deemu jira. Nutiin kun biyya jijjiiranne malee aadaa hin jijjiiranne. Aadaan nuti biyya tana keessa ittiin bullus aaduma Oromoodhaa tan gartee itti abbootiin teenya gartee biyya keessatti ittiin bulaa jirtu beekadhu. Wanni si bira dhufneefis sokkituu galchuudha. Jaartiin jaarsaaf mataan isiitu qabeenya. Akkuma gartee amma isiin jettu dhugaadha qabeenyi isiin jettus guutuun ni guutamaaf asirratti. Manninis ni bitamaaf maallaqni ittiiyuu dabalameeti manni kasan caalu bereedaan jechuu kasanii oli bitamuufiif jira itti jirra ammaas jechuu manni silaa ogaa arra jaanii boru bituun hin danda'amtu mana bereedaa keessa laalleeti binnaaf manaas waan silaa isiin jettu hundaa'u ni guunnaaf kunoo arra ana bichaadhaa miti manguddichi keenyaas kunoo dhufee jira Badruus dhufeeti nu wajjiin as jira nutiin kun aadaa jijjiirrachuu malee biyya biyya jijjiirrachuu malee aadaa hin jijjiirranne. Sokkituu gizeetiini gartee isiin sokkite isiin tun silaayis lubbuun si ajjechaa lubbuu isii lubbuudhaan hin duune ni jirti. Mana galchaniituma gaa mana isiitti gartee waan isiin silaa barbaaddu hundaa'u guutaniifi amma isii fuudhiiti kara manaa nuun deema ammaan tana nu haasa amma olii. Dastu waan jedhan dhageessaa bira. Laa hin galuun hin galu nasru afaan oromoo kan isitti himu. Takkaa Ani hayya akkasii miti ne kan nasru keenya. Ammaa kan manguddummaan dhufuun sirraa hin oolamne mire. Jaayisa godhanii maa fidanii hin dhufin. Asirratti amma Fidanii fidanii hin fedhuu mana ati mataan keetu ati mataan keetu haakimaan si keessa jetteeti haakimaan an geessin chillafa na dhiifte. Arra deemeetiin manaa kiyya kaniin akka tura dhukkubsadhee irra malee akkatti irratti deefkee biyya namaa keessa sollokee coraa bitadhee irra jaarradhe. Jaarrade gurguratee odoo natti hin himin na duubaa gurgurate har'a mana galchitanii naa gootanii boru gaafa lubbuun tiyya ka lubbuu odoo mana jechi galee maas mana jettanii na galchitanii odoo mana sanuu jaayisa naan goone ta biraa gubbaan naa dhufte namni natti as deemu hin jiru an ammaa sana nasru waa sirraa buusu beekta ammaas na Nasru galchitu sana. maal? Nasru beekadhu namni namarra jiru tokko Silaahuu kabajaadhaa beekadhu manuti bakki nuti jirrus warra soddaati. Warra soddaatti sokkituu gartee badii gartee waan silaa balleessanii fi waan silaa qabeenya isiitiif kan hundaa'u silaa waa dubbachuun hin taatu. Bara Waan ammaa kana isin jeetin jira. An guyyaa jaahisa gootanii kunoo nurraa qeebali jettanii na dhuftan. Niin galchaan jee bar duraanis. Ammoo wanni dubbachuu jirru asirratti mana turu akkuma ati jettetti yaadni keessan kunillee bareedaadha dhugaadha wanni dubbachuu jirtanis qabeenyaa mire qabeenya isii kabadee bare. Yaa bogaa Isiin matummaan isiituu nuuf qabeenya. Qabeenya miliyoona meeqaan miliyoona meeqaan hin bitamne. Eh? Jechuu isiin tun haadha ilmaati. Ilmo nuuf qabdi. Silaahuu qabeenyi isiidhaa waa hin hafu numa deebi'a guututti akka jirtu numa deebi'a. Saniifuu jechuu amma isii osoo as mana kana teenyee asitti dubbachuu hin taane yoo tiini isii mana deebisnee manumarratti jechuu osoo ati asitti hin deebines Jaayiza walumaanuu silaa mana silaa bakka barbaachistu bakka bareedaadha atis mana obboleettii teetiiti bakka bareedduudha isin numa feeta. Akkuma amma isii roorroo isiidhaa hin dandeenye kanatti ati mana isii bareedaadhaa sun numa feeta. Walumaanii mana bareedaa jechuun kan silaa hoggaatiin namatti goone jirra gizee halkanis ka viidiyoodhaan walumaan nu garsiisanii. Maallaqa waan inni itti bitame kan hundaa'u kaalsiitii isaa hundaa'u agartee ijaateetiinis isiis mana galchitee yootiin asitti biraa deebitee hoo mana isiitti galchitee. Lakkii hin fedhu ani. Ani Fedhuu mee dhaabbadhu ati haadha dhiiraa Deemsi ta'e. iddoodhaa wajjin nasruu bira jirra mayi. Laal biyya jijjiiranne malee aadaan jijjiiranneetti. Egaa. Akkasii mire akka aadaa Oromootti haasawaa akkanaa silaa haasawummaan hin jiru. Dhuga. Inni gartee akkana achi galchi jechuun ni hin jiru ture. Ayee. Eega manni qabeenyi isiin silaa qabeenyaa jettee abdattu san dhabame si galtee Ayee. qabeenya san jaahisa godhataniituma qabeenya keetis kunooti. Si galtee waan silaa barbaaddu guutuu kunooti. Tanaafuu gaa nu jala ka'iin achi booda eega gartee bakkuma isiin jirtu tanatti illee as gartee fiddanii kunoolaa jettanii garsiiftanii yookaan mana san bittanii fi waraqaa kunooti. Asirratti. Yoo qabeenyaan taate kunooti maallaqni sunis yoo bilbilaan taate warra san asirraa bilbilanii dubbisanii akkanatti mana bitaaf isiilleen akka asii hubattutti akka gartee gandallee quba qabaattutti janii san booda galii yoo janiin illee eeduma biyya namaa tana keessa namni huurkee dafqee amata 7 8 ol walirra kaayyatee mana jaare gaafa manni sunuu jaarsi dhalaa biraa jala deema maallaqa isiin dalayte maallaqa oguu isiin dalagaa irraa dhufteen uleen tumaa harkaa fuudhaa maallaqa fuudhe sana immoo bakka adabaatti gartee bakka itti adaba seene san bakka sani kafalaadhaa gaafa mana duubaa gurguree osuma hojiiranii mana isiin deemte bakka isiin jirtu gartee hooddee fi mana siifiin godhaayii jechuun yoo akka aadaa Oromoo keessa kan jiraattu taate dhuga Nasruu badii qaba na yookaan Nasruu teessu jira. Dhagee dhagee amma asirratti badiin qabdu atiis. Amma yaadni tokko yaada beekamma waan furmaata qabaatti yaada. Amma kana jechuun haasofni akkana yoo goone karaa dubbiin furmaata qabdutti hin deemnu fakkaata. Amma immoo kan goone jecha walaa mana walaa waa hunda naatu jaayisa godha maallaqa sammaan isin darakkabsiisa ammoo awwala isii jalqaba irratti fiddanii naa galchisaniitiin waa hunda maallaqa mana waa hunda jaayisa godhee fixadhaa isaa nuun jeeti beekma guddummaa mantu tanaan dune. Ammoo ammas deebifnee qabeenyi duraa jaarti dura jaartii tiyya manuuna suru sanuun dhaqu mana fidaadha achi booda waan barbaachisaa ulaagaa jirtu hunda na gaafadhaadhaan nuun jedhe. Ammoo isin san hundaa'u ta manaatii miti ta waa hundaatu numa finna. Ta amma odoo lubbuu namaa taatee hoo numa finna. San hundaa'u ta manaatis nuutu akka bitamee akka waa hundinuu akkasi waraqaan waa hunda isii garsiifnee akka isin itti amantu goonee ni finna. San yoo nurra guuttattan ni goona. Ammoo ta'eetuma yoo akkas goonee irra furmaanni dhufa na fakkaata. Baran booka janda keessanii xiqqeenyaa dhagaa bubbeen hin fuune jedhan. An bar'ee isii fuudhee achi geessee achitti haasa'u kana duraa hun sitti hime wallaalle. Ayyee. Mana kana keessattuu bar maraachuu jirtiin siin jee. Nama maraate. Nama sammuun jeeqamaa jiru. Si galee? Ha asii waan noolii naa laalaadha. Asiiniin kara bahariin deemee womandoon hin koru naa laalaa. Wallaahi achi achi akkaan fedhe ta'eetiin galaa. Ganda galeetuma akka fedhe ta'ee maal qabeenya kiyya san falmee deeffadhaa nama jiru. Egaa nama yoo yoon gabbaye makiinaa jalaan seena jiru. Seenuun qabu. Hayichi galii akkamittiin jaan mee takkaffaa dura. Bar Takkaffaa irratti Amma gaa eega san jettan. bar jeeni gali jeeni mi akka akkanumaa bar. Amansiisuu qabdi. Isiillee gartee tana bira kute amansiisi. Humaa hin jiru bar kun. Si galee amansiisan. Bar viidiyoo kana duraatti illee. Manaa fi waa hundaaf makiinaa dura akka ciiftu godhuudha. Sammuu isaa akka duuba deebitee bal'iftee ati godhuudha. Waa hundaanuu siirraa fuudha. Mana keetii siif deebi. Kana hunda manguddoo fi namni ba'u. Bar atis atis obboleessuma mee dhaggeeffadhu. Eega. Intala Oromoo takka. Eega. Ka biraatu jechuudha. Obboleettii teenya. Atis siif obboleettuma akkasii Eega. namni hogguu nama haasa'u obboleettii irraas dhaabeeti Eega. haasawa roorroo sana. Eega. Akkasuma obboleettii hojii dhalatte irraas gartee if kaayetuma Akka tilmaama akka obboleettiitti obboleettii fiitti heera gartee isiidhaa murtaa'us murteessanii yoo isiin kabadii qabaattullee taate lakkii bakka sanatti atis kana takkanaa qabdaan itti himanii dhalaa yoo gabbaate alattuun haasawani mana isii deebisan naa siima. An amma gaa asirratti torbaan meeqa amma guyya meeqa geenye gaa eega waan kana jirru waan biraatii miti wanni si bira deemu jirruufis isiinis gaa akkamti dhufnee asirraa dhufnee yaanu nuu beekti amma duraas jechuu akkaan jechuu dhufee isii mana naa deebisi siin jechuudhaaf akkaan si bira dhufetti asitti gaa aayilaandii guddaadhaan na dhooyte. Isiin tun haadha ilmaati haadha ilmaatti silaa hun aarani. Nuti immoo mataa isiiti barbaadu jirra. Eh? An eega jechu ilaa arraan tanaa isii kan yootiin arra na wajjiin mana deebisuu baatte. An dubbuma tanaa ganaa keessa hin jiru. Eh? Wanni niin jechu as booda ganaa Nasruu biraa hin sokkituu galchaa jee jechu. Mana kee kanatti si bira deemuufis hin jirtu. Baran jechu as booda mee ganaa. akka mee mee Asirratti obsi ati akkami galchita mee amma fakkeenya yoo si taate Akkam galchita? ati irra ee qabeenya san naa kan naa naa lafa kaayaa. Jaayis. Qabeenya kana isa kopha qabdi jaarsaa hojii qabdi siinii. Jaayis, jaayis. Jaarsa kopha qabdi qabeenya kana. Kophaa yoo qabaatte Akkam? obsi mee Maal yoo qabeenya jaarsaa hojii qabaatte dhaabbadhu Isin isiin qabeenya namaati mataan siituu. yoo jaarsaa hojii qabaatte Ayi. waan isiin dalagattee itti laffaate Aha. gaafa gartee waan san duubaa gurguran Aha. isiin tun maal keessa jiraatti amma guuti isiin deebite roorroon amma isiin himachaa jirtu tun bakka deebitii Ni deebiti. roorroo san irraa haftii Akka akkami yaadni kana? Amma Amma asirratti immoo inni nan siin juan mataan siituu qabeenya namaati bar. Jaartii. Isummaa nu bar Qabeenyi ilma duraa dhiiraati bar. jaartii. Mana sanii Bilisa nuuf jaartii qabdii bar isiin nu biratti bar mataan sii qaaliidha bar nuti isii bakka jab bakka darajaa olaantuu irra keenya malee isiin bar nu biratti bar laaffatteetii miti bar. Nuti bar yoo nutiin gurbaan baalagummaadhaan gartee waa hedduu ka dalagu taateewu nuti waliin jirraa malee bakka isiin rakkattee fi waa hundattis dasii kunoo anaas si bira jira waan silaa rakkatte hunda na gaafadhu. Amma duraas jechaatiin hin jira. Isaan kun gaa wal lolanii jaarsaa jaartiidha isaan arrabaa fi ilkeen waluma dhawanii. Arrabaa fi ilkeen waluma dhawanii. Gara mana siittiin wajjin deebisiitti isiin tun haadha ilmaati bilisa nuuf qabdi wanni akkanatti toora baatiidha jechuu isii sana galchuudhaaf mana kanatti deemu jiruuf haadha ilmaati bilisa nuuf qabdi isiin tuni isii tana dhabuudhaas hin dandeenyu jechuu tokkotti isin na laffaa isa malee an gurbaa bira kutee Ta gartee baalagummaa gurbaadha ta waan inni balleeyse silaa wanni badde badde ta silaa toltu ni tolchinaa jenne kunoo manguddoodhaas fidadheetiin Ni tolchina, ni tolchina, ni tolchina. laaltee agartee yaan amma dura akkaan kunoo si bira dhufetti haayilaandiidhaan dasiin jechuun mana kana nutti nu tumtee mana kanaa deeme San aadi si dhoytu. san eega nu dhoytu haa nu dhoytu silaa haadha ilma keenyaati ittiin aarru aaraa waan kana hunda daleessisaa jeetiin obsee bira kutee beekadhu Mee waan har'aas takka gaa silaa'u Murteen dhiiraa silaahuu takkaa manguddoo dabaladhuu koottu jette. Wannummaan manguddoo dabaladhuu koottu nuun Gaaf jetteefu sanillee kanaafi. annumaan jee gaa yeroo sanis manguddoo dabaladhaati koottaa manguddoon sanillee akkanuma dhufuumi waan isiidhaa san waan fala ta'u gartee Furmaanni ni jira. Furmaanni jiraannaan bar kunooti hayyee yeroo meeqaan kana durallee mucoo akkana jechuu jiranii gali osoo isin dhufinillee itti dubbachuu jiraa mire hayyee bar dirqiin galchi taati Amma gaa intala asirratti yoo taate naatu galchi si taati gaafatan dirqiidha. mana Mee waan takka narraa baasi nasu. Nasru. Narraa baasaa lubbuu takka. Ani dhageeffadha. Eeshi. Si galchina si galchina naan dura kanaan jettan ani hin galu. Maaliif hin galle naan jettan ani hin galu. Maaliif? Dheengaddaas akkas naan jeen na galche kannaan tuffii kannaan namaas hin qabdu siin hoggaa isiin deemte hundatti sammuun guddummaan hin mana deebisa. Ichi booda akkan godhinaaf godha hin taatu. Yoo naa yaadde haadha dhiiraati haadha dhiira ta'e haadha dhiiraati haadha ilmoo teenyaa yoo odoo naa yaaddanii anaa mana dalagaa jirtu isin hunda arku jirtanii an tilifoona dhabaa waan san hunda na godhu jira kan na dhorku qabdan amma immoo ilma kee isin inni obboleessa keessani jala yaataniiti mana galchitanii miskitichi booda jaarsaa jaartu godhu nu dhiiftaniiti na biraata wanni akkasii san gurra qaccee kanarra garagalee yaadu ani qaccaallaan hin beeku kanaaf lubbuu fi abbaatu rafo.